بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Barnoota كتاب الرحيق المختوم، waa'ee seenaa Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم، waa'ee san oofaa jirra. طلائع الهجرة waan jaan irraa baanee, hijiraa Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم, akkamitti Madiinarraa, Makkarraa gama Madiinaa akka deeman nabiin keenya عليه الصلاة والسلام, waan sallaallee, waan karatti nabi mudate صلى الله عليه وسلم. Amna kiiloomitira 500 san wayita deemu nabi صلى الله عليه وسلم, karaa kanatti mudannoon wani nabii keenya mudate maal maal faadha jennee walaalaa turre. Amma Rabbiin fedhini, tokkoffaa wanni karaa sanitti nabii keenya mudate maal yoo jenne, namni himu ni jira? Bala kofiya hayyee, sagalee jara san dhageesse. Anillee xiqqoo tiyyituun har'aa kuma jirti. Manni dura nabiin karaa sanii mudate maal? Wanni isaa mudannoon. بسم الله الرحمن الرحيم. نبي keenya صلى الله عليه اللهم صل. وسلم, mudannoon dura isaan mudate, karaa irratti beelawanii, waan beela sana ifirraa deebisanii dhabanii, mana Ummu Macbaditti goranii, achitti reetti goggoyduu sanirraa aanan nama hedduu gahu argatanii, mu'jizaadha jechuudha. Kunis akkasitti beela bahanii Ummu Macbad biratti jechuudha. Ka biroo, ta biroo ammas warri ifaa duubaa kun, ta biroo maali? Ta wanni karaa nabii mudate, mudannoo biroo, namni fuula kiyya dura jiru kun tokkollee nu kitaaba harkaan qabu. Hayyee, haya, ta biroo me aha. Mudannoon nabii dura mudate, osoo aduun waan guyyaa deemu jiraniif, aduun baatee haaran waan dhufteef, wanni tokko dhagaa guddaa fudhatanii kan jala osoo taa'u jiranii, nabiyyi keenya rafee, achi Abubakri ammoo osoo naannoo sana ta'u jiru, nama re'ee eegu tokko booda sanirraa xiqqoo aarri irra. Oh, kitaaba ni qabdaa? Kitaaba qabdaa? Nama kitaaba hin qabne jaba argeetin jira. Haya, ka biroo, warri qiblaa kun, wanni biroo, mudannoon biroo maaltu jira karaa irratti nabi صلى الله عليه وسلم? Mudannoo biroo, hayyee, maal jettan? Baala kofiyaa dubbadhaa, atumti dubbadhu. Ilaa yoom akkana qabattee yuufta? Ol baasi sagalee. Karaa hojii gammoojjii baddaa gaara karaa adda addaa keessa deemanii ture. Deemsitee karaa dheeraa ta'e. Hayyee, ka biroo, warri girgiddaa kun hin dubbatuusa. Maal jettan boo isin? Mudannoo biroo ta yaadattan? Hayyee, ka biroo, ka ufumaan hayaa في سبيل الله, namni tokko hanqaluma mee. Hayyee, ni jirtaasis. Khalid, mee dhaaphoo baala koofii ati qunaa sabbare hootu. Mee Khalid, maal jette? Mee Khalidoo, mee usa ajaa'ibni qofatu. Hayyee Khalidoo, bismillah. Bismillah. Osoo deemaa jiranii, Abubakar boodarra waan deemu jiruufi, صلى الله عليه وسلم, nabiin keenya waan dura deemu jiruufi, tokkotti dhufe, Maa booda deemtaa? Ati dura guddaadha, maa duran deemnee?" jennaanini, isaatu karaa na qajeelchaa jee. الله أكبر الله. Kana moo Khalid? Ay. هما في الطريق سراقة بن مالك. سراقة بن مالك تو صحابين خبجمان صحابي تيقول guyyaa sana immoo islaamummaan qabu. Suraaqaa kanaatu isaan hordofu. Mee akkaataan isaa akkami? Mee obbo Suraaqaa dhufumaa waan san nutti haa odeessu, yeroo takka isaa dhaggeeffatu. Qaala Suraaqa: بينما أنا جالس في مجلس من مجالس قومي، odootuman teessoo takka taa'u jiru, teessoo gosatiyyaa teessoo taa'u jiru, Bani Mudlij jedhaniini gosti suni. أقبل رجل منهم، gurbaan gosa teenyaa tokko nutti dhufee jedha. حتى قام علينا، teessuma akka taa'u jirru kana dhufee nu gubbaa dhaabbate. ونحن جلوس، nu taa'aa jiru. فقال: يا سراقة، إني رأيت آنفا، ani reefunin arge، أسودة، tuuta takka ta waan gurraachumu tokko fagorra arge, tuuta takka zaata wayii بالساحل، qarqara hashawaa bahartana qarqararra ka jiran. أراهما محمدا وأصحابه، jarri sun Muhammadii fi saahibban isaa ta'uun oolan jeetin shakkaa jedhe. Nabiin amma sallallahu alaihi wasallam deemaa jira, barbaanni Qureeshii hifatee manatti ol dachee tattaa'ee beeka. Namtichi kun immoo dhugumaan argee beeke. Amma odeeffannoo ajaa'ibaa odeeffannoo dhufee Suraaqatti hime. قال سراقة: فعرفت أنهم هم، nin beeke jarri sun nabi faa ta'uutu. فقلت له، nin je'een faana balleeyfatu faana dhoyfatu، إنهم ليسوا بهم، isaanii midhis birraa، ولكنك رأيت فلانا وفلانا، abaluu fi abaluu agarte، انطلقوا بأعيننا، amma kan nu biraa deeman oduu laallee nuti garuu nu biraa deeman san agarte malee isaanii miti jeen. Maaliif akkana godhe? Faana balleeysuu fedhe, akka namni biroo gaala 100 isatti hin sharraqe. Kophaa isaa gaala 100 fudhachuu waan deemuuf, ee isaanii yoo jedhamni as keessaa fiigee dhaqqabu waan jiruuf faana balleeyse. ثم لبثت في المجلس ساعة، yeroo gabaabduu kan taa'e majlisa keessa bakka teessoo san. ثم قمت، nin ka'e. فدخلت، mana kiyya seenee. فأمرت جاريتي، gabrittii tiyya ajaje، أن تخرج فرسي، akka isiin farda kiyya naa baaf, mana taa'ee farda kana dafii naa baasi jeen. وهي من وراء أكمة، tulluu duuba, gooroo xiqqoo takka duuba mana keenya bira. فتحبسها علي، farda kiyya qabdee achi dhaabbatu jiru. Faana dhoyfattee duma gabbaatee gabrittiin farda hiitee mana duuba dhaabdee na eegu jiru. وأخذت رمحي، eeboo tiyyan fudhadhe waraana. فخرجت به، nin bahe. من ظهر البيت، mana kana gama boodatiin nin bahe, ulaa mana duubatiin, ulaa guddoo sana yoo gabbaye namaan na arga jee ulaa duubatiin bahe hara booroo sanii. فخططت بزجه الأرض، jinfuu waraana kiyyaa sanii lafarra harkise, lafarra lafaan akkasitti taraaraa ol qabee deemu. Amma inni dhokatu jira akka namni san shakkine. Gama eeboo kana gama waraanaa kana qabatee gama kaan lafarra harkisee akkasin lafaan taraan. وخفضت عاليه، gubbaa isaa tanas ol hin qabne, gadi hin qabe, akkasin lafarra harkise. حتى أتيت فرسي، amma farda kiyya bira gahutti yaa. Kun hundi maaliif? Uf dhoysuufi, akka namni isatti isarra beekee isa wajjiin hin hordofne jechuudha. فركبتها، farda nin yaabbadhe. فعرفتها تقرب بي، nin beeke fardi kiyya itti na dhiyeessaa deemuu siidha. Fardi namni waa reebuu fi namni suuta deemu tokkoome. Isaan ammas yaabbiin nabii faan gaala, kun immoo fardaan gulufuu jira. Namni waa reebummaas isaan namaan nu reebaa waan quban qabneef suuta deeman. Inni immoo waan dhaqqabuu deemuuf ni fiige. Fardi kiyyatti na dhiyeesse. Hattaa danowtu minhum, hangan isaanii dhihaadhutti yaa. Hoggaan isaan argee itti dhihaadhe. Riwaayaa garitti qaraatii Nabi Muhammad dhagaye je sallallahu alaihi wasallam. Isaa waa qaqqara'u dhagaye. Fa'atharat bi farasii, fardi kiyya naa mucucaate. Fakharartu anhaa, farda kiyya irraa hin kufe jedhe. Fardi sanuu akkam teesse? Oduma akka gulufaa jiru harki fuula duraa kun asii fi asiin lafatti kuti, dachiin cittee fuula isaa dura. Fardi ilaa asitti boolla seene. Kufiinsa akkasitti hamaa takkaa ture akka gara kufiinsa lafaa keessa. Inni akkuma nama kubbaa darbutti biyya biroo bu'e. Hoggaa fardi kufe maalin godhe? Faqumtu, lafaa hin ka'e. Faahwaytu yadii ilaa kinaanati, harka kiyya gama borsaa kiyyaa hiixadhee. Fastakhrajtu minha al-azlaama, faala baafadhe, faala waan faalan laalan. Madura azlaama dabarsinee faala waan laalan borsaa qaba, faala san baafadhe. Tokkorra maaltu jira jedhe? La. Eh? Tokkorra laa jira, tokko no fi yes qaba. Gara wagaraafi tokkorra no jira, tokkorra yes jira. Tokko immoo qullaadha. Yoggaa waa laaluu fedhan laa hajuu yoo bahe hi'oo jechuudha, hin taane jechuudha. Gara wagaraafi na'am hajuu, eeyyee hajuu yoo bahe haajan sun tamaam jedhan. Shay'un yajiduunahu fi anfusihim. Yoo ka qullaa sun bahe immoo itti deebi'anii darban. Borsaa kiyya baafadhee faala baasee, fastaqsamtu bihaa, faala saniin qooddadhe laallan. Adurruhum am laa, maalin laal, jara kananii miidhuun hin dandahamoo hin danda'u? Yaa faala kiyya, mee addanaa baasi, nin miidhamoo, jara kana miidhuu danda'amoo hin danda'u, irraan milkaawamoo irraan milkaawu je'ee faala yoggaan darbe. فخرج الذي أكره، خينا نجيب سنين نبيجي خم جبين هندك لا خجو خنا جبين مالم إني قال إبا في خفي كنجو كربو كرابي هندك قبض جرى خنا إرام الكاون دنديسو في الرئيسي لا خجو خنا تبي. فركبت فرسي، فردخي يا بدي، وعسيت الأزلام، فالسا خلافي Dide irraa faalli akkuma wayyaati malee guyyaa fedhanis ni didandu. Faalli kuni gaala dhibba agamsuu deema namticha kana suraaqaa kana. Jara kana dhaqqabduu dhiisi kajuu kun hogga bahe gaala dhibba agame oo adeemnu na yaa akhi jeetuma borsa deebisee farda kiyya achi guluuf. Tuqarribu bii, fardi tiyyachi naan dhiyaate. Hatta idaa sami'tu qiraa'ata Rasuulillahi sallallahu alaihi wasallam. Riwaayaan dura hime tana. Hamman qaraatii nabii dhaga'uutin itti dhiyaate wal bira jechuudha bara bahu isaa qara'u hanga gurraan dhaga'uutti. وهو لا يلتفت، نبي mil'atu fuula isaa dura malee. وأبو بكر يكثر الالتفات، أبان بكري mil'atiin isaa heddummaata. Abbaan Bakrii maaliif mil'atiin heddummaata? Abbaan Bakrii akka nama wardiyyaadha. Waati isaa jira. Ijji isaa gadi hin teessu ni eega. Ogu takka mirga nabii deema, ogu takka bitaa deema, ogu takka boodarra deema, ogu takka dura deema. Abbaa Bakrii maa kana taate Abbaa Bakrii? Bari yoon si booda deeme dhiiroo si duraa wayi waa si dhufanii jee qalbiin ta shakkifti. Hoggaan si dura deeme boodaa wayi si miidhanii jee shakka. Hoggaan bitaa deeme gara mirgaati wayi si miidhanii shakka. Kana akkana na godha jee. Ni millata Abbaan Bakrii. Nabiin uf duballee laalu. ساخت يدا فرسي في الأرض، harki lamaan farda kiyyaa dachii keessa limte. حتى بلغت الركبتين، hanga jilba lamaan kana ga'utti farda dachii gadi kutte. فخررت عنها، irraa hin kufe. ثم زجرتها، nin loleen farda akka inni achi akka ol ka'u. فنهدت، ni kaate fardi. فلم تكد تخرج يديها. Harka isii baafachuudhaaf hin dhiyaanne, dirqii baafatte. Harka hidhaa isii harkitichi kutee gama fuulduraa kana dirqitti harka isii baafte. فلما استوت قائمة, hogguma fardi dhaabbatee diriire amma ol ka'ee, إذ لأثر يديها, faana fardaa san, bakka fardi gadi miilli fardaa gad seene saniif, غبار dhukkee ساطع في السماء, dachitti sami dhaabbate, gara samii ol ba'an, مثل الدخان, akka aaraaya. Dachii takka yoggaa itti gadi dhukkeetu achii ol baya bara. Dhukkeen baatu sun akka aaratti sami dhaabbatte jedhe. Izaa barra dachiin sun gachitti achi dhukkeen sami dhaabbatte. فاستقسمت الأزلام, ammallee faala itti ilaale baasee, faala san baasee, faala san darbadhee qooddadhee, فخرج الذي أكره, ammallee khaynan jibbu sanii bahe. Dhiisi, hin dhaqqabdu jara kanaa, waa takka irraa milkaa'uu hin dandeessu. Hin dhaqqabdummaa dhaqqabee bara irraa milkaa'uu hin dandeessu laa hajuu kanaatu natti bahe jee. Amma hoggaa kana amma harka kenne. Namni harka hin kennine gaarii miti. Dhiirti kuftus kufee beeku bara. Kanuma kanaaf yoo kufifattillee kuffisee beeku bara. Kuffifattu irraa ka'uu qaba. Kanuma kanaaf kufee yoo beekte immoo harka kennuu qabda, narraa ka'e jechuu qabda. Kanuma kanaaf suraa kana harka kenne amma. لأنه dhaqqabuun deemu, dubbiin tun dubbii Rabbiiti jechuu beeke. فناديت بالأمان, nagayan lallabe je. Amba ana amba dhaabbadha, amba diinaamii jechu, diinaamii amba jedhee lallabe, nagaya lallabe. Huccuu adii ol qabe jechu. Nama nagayaati, nama isin miidhuu miti, dhaabbadhaa, nagayaa, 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 dhaabbadhaa jeetiin nagaya lallabe. فوقفوا, nabiin faanni dhaabbatan. Zamanni zaman namni walillee gowwoomsuumi, zaman namni wal shawwadulleemi. Gowwoomsaan amma dachii guutte tun, ta amma qarooma nama fakkaatte tun, hawaasni qabu ture. Malaan nu sobee harkaan nu galfatuu deemallee numa jaa, namni numa shakkalleedha. Laakiin Suraaqan nama tokko, nabiin faan nammee Abdallah ibn Wanni wajji, namticha karaa qajeelchuu wajjiin nama afuri. Namni tokko nama afur wanni inni godhullee hin jirtu. فناديت بالأمان فوقفوا, ni dhaabbatan. فركبت فرسي, farda kiyya yaabbadhee, حتى جئت, nabi faan dhufe. ووقع في نفسي, lubbuu tiyya keessa bu'e, حين لقيت ما لقيت, waytan waan san mudadhe, wanni sun na mudate, akkaataan na mudate sun, fardarraa kufuun, fardi kufuun, haalli na mudate sun, haala san hoggaan arge qalbii tiyya keessa bu'e, ما لقيت, wani kun, من الحبس عنه, isaanirraa hidhamuu san, isaanirraa dhoorkamuu san hoggaan arge beeke je, lubbuu tiyya keessa na bu'e, أنه سيظهر أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم, amri nabiitu akka dirree ba'uu teessu, akka inni injifatuu taa'u, akka inni nama laafaan ta'in qalbiira na bu'e, achirratti hin beeke. Wayta kana فقلت له, nin jeen. Amma gaa amma ofirraa haasawi waan jensa, uf saaxiluu waan jedha. إن قومك قد جعلوا فيك الدية, ummanni kan kee nama sijjeese jiraa kan kee fide, yoo du'aa kan kee fide gaala 100 godhan, gumaa guutuu jechu. Santu kan na ri'a yaa ergamaa Rabbii jechuudha. Anilleen gaala santu badalee callo gaala sanii akkan na guyisa, akka waan san barbaadan fiigu jira. وأخبرتهم أخبار ما يريد الناس بهم, oduu itti odeyse nabi صلى الله عليه وسلم, oduu waan ummanni isaanitti yaadutti jiru Makkaa, oduu sirri odeeffannoo nabi fa'aa kenne صلى الله عليه وسلم. وعرضت عليه الزاد, sinqii nabi irra fide, sinqii fudhaa jeen, sinqii tiyya fudhaa, huno sinqii qabaa fudhaa. والمتاع, meeshaa takka takkallee kennuu fi nabi fa'a irra fide صلى الله عليه وسلم. فلم يرزآني, nan hirrifne, ni didan. ولم يسألاني, waan takka illee nan kadhan, narrallee hin fudhanne, homaa nan hirrifne, didan. Illaa an qaala, akkanuma naan jaan malee, akhfi cannaa, wanni nuu gootu sinqillee hin barbaadu, meeshallee hin barbaadu, wanni nuu gootu nu dhoysi jedhan, hadaraa nun himin, qabritti nu gali. Fasa'altuhu an yaktuba lii kitaaba amnin, waraqaa nagayaa naa katabi yaa ergamaa Rabbii. Ani amma dubbii keessan beekee garaa jalaani. Waraqaa miseensummaa keessanii akhi namaa guyyaa duulli keessan biyya dhufe waraqaan hin agarsiisu akka nan tuyne. Kana wakkalaami waraqaa nagayaa nagaya akka nama nagayaa ta'e, akka nagaya isin wajji qabu, waraqaa nagayaa naa katabii, ta nama nagayaa ta'uu kiyya ibsitu. فأمر عامر بن فهيرة أجج النبي صلى الله عليه وسلم، عامر بن فهيرة خن أججيت، فكتب لنا ختب في رقعة مراتك من أدم maal jedhaniini halloo gogaa dhiisifamee bareeffame muraa takka irratti naa katabe. Isha kaateen guyyaa akhi namaa duulli islaamaa biyya sanitti deebi'ee ka duulli nabii kun sallallahu alaihi wasallam waraqaa kishaa godhe. Yaa Suraaqa, akkamsi fakkaatti guyyaa taaja Kisraa matatti kaayan? Guyyaa santu dhufuu ta'a, guyyaa ati taaja Kisraa mata kaayan. Kisra gaafa Umar bin Khattaab caphee beeku, nabiin kabaqa deemu ka ufiifuu nu dhoysi jiru. Wanni inni Suraaqan jee immoo guyyaa tokko dhufuu ta'a, Suraaqaa, ka ati taaja Kisraa mata kaayatu. Guyyaa ganda Kisraa san cabsan, taaja san booji'an, Umar bin Khattaab taaja harka fuudhee Suraaqaa naa barbaadaa jedhe. Suraaqaa barbaadanii fidan. Umar itti kaayee, "Alhamdulillahi alladhi albasa taaja Kisra Suraaqa ibnu Maalik raaci lganam." Ee miskiina, galanni ka Rabbiiti ka Suraaqaa ibnu Maalik taaja Kisraa uwwise, tiisee re'eedhaa jedhe. Suraaqaa tiisee re'ee diba, tiisee gaalaa fi re'ee taaja Kisraa itti kaaye jee. Umar itti kaayee sahabaa jidduu dhaabe. Nabiin guyyaa san tilmaameef sallallahu alaihi wasallam. Dubbiin akka amma dhodhokachaa deemnu kana sitti hin fakkaatin. Guyyaa isin hunoo Kisraa Qeysar cabsitanii taaja Kisraa matatti ati kaayatuutu dhufuu ta'a je'een nabiin alayhi salaatu wassalaam. Akkasii Umar irra kaaye. Waraqaa naa katabe. Summa madaa Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam, nabiin imala isaa itti fufe, Suraaqaan uf booda deebi'e. وفي رواية عن أبي بكر قال ارتحلنا، رواية قريت أبان بكر أكنا جي نفي أني والقوم يطلبوننا، أمني سنو بربادان جرا ورن قريشي. فلم يدركنا منهم أحد غير سراقة بن مالك. سراقة بن مالك قفان دقبي، warri barbaadduu sun tokkollee nulleen agarree nulleen dhaqqabe. Rabbiitu dahoo itti godhe. Jarri goda nabii san sallallahu alaihi wasallam hularra dhufanii bara hulaa gubbaa dhufanii bara. Tikni kun akka tika Rabbii ta'e, gargaarsi kun akka gargaarsa Rabbii ta'e. إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا jechuun sun dhugaa akka taate agarsiisuuf hulaa gubbaa. Sallallahu alaihi wasallam, kunoo hordofaan tokko nu dhaqqabe yaa ergamaa Rabbiitiin je'een. فقال نبي لا تحزن إن الله معنا. Hedduu yaaddawin Abbaa Bakri, Rabbiin nu wajji jira jedhe. Illaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. Yoo isaa tumsuu baattanii dhiiftanillee Rabbiinuu isaa tumse. Yeroo inni goda keessa jiru saahiba isaatiin laa tahzan jiru san Rabbii tumsaatiin isaa tumse. Aduwwiin dilli barbaada yaadu sun aduwwiin qad janna junuunu Qureeshiin jee abbaan kitaaba qofa katabe. Ni maraattee jee Qureeshiin, akka nama maraatu taate, akka nama uf beekutiin akkamitti Muhammad nu harkaa bahe jechuudha. Rabbiin akkasi jalaa baase. Waraja'a Suraaqa, Suraaqaan amma uf booda deebi. Fawajada annaasa fi xalab, nama barbaada horii arge. Gamaa gamana namni kana barbaada horii. Faja'ala yaquulu, isaanin ju'utti seen. Qad istabra'atu lakumul khabara, oduu naannawa kanaa isinii qulqulleeysetin jira waan karaa kanaa. Qad kafeytum, qad kufiitum, gahamtanii jirtan waan karaa kanaa, maa haa hunaa firraa deebi'aa jee. Waan karaa kanaa gaa akka gaariitiin qulqulleeyse, waan takka karaa kana jiranii firraa deebi'aa jee. وكان أول النهار جاهدا عليهما. Sa'aa dura nabii fi Abbaa Bakr irratti duulaa ture. وآخره, sa'aa booda ammoo حارسا لهما, wardiyyaa Nabi Muhammadiif Abbaa Bakrii ta'e. Sa'aa booda hojiin isaa maal ta'e? Wardiyyaa ta'e. Waan karaa kanaa waa takka jiranii deebi'aa jechaa dachaase jara. Ganama nabii fi Abbaa Bakr irratti duule. Rabbiin akka fedhu dalaga. Saharaan Muusaadha. Xonqaayiin Fir'aawnaa sun gama ganamaa Muusaa irratti duulan. Akkana kanaaf Muusaa irratti duulan. Sa'aa booda immoo Muusaa wajji qabsaawan. Rabbiin muqallibal quluubi, qalbii namaa jirjiiran subhaanahu wa ta'aala. Shanaffaan, وفي الطريق لقي النبي صلى الله عليه وسلم بريدة بن حصيب. Nabi karatti Bureydaa ibn Husaybi nama ja'an qunname. Shanaffaa waan karaa kanatti nabiin arge sallallahu alaihi wasallam. Bureydaa ibn Husaybi al-Aslami ومعه نحو 80 بيتا، maatii 80 wajji jira. Namticha kana wajji. Bureydaan kun jaarsa biyyaati. Maatii 80 wajji jira. Nabiin karatti irra dhufe sallallahu alaihi wasallam. فأسلم, Bureydaan sun ni islaama. وأسلموا, ummanni maatiin 80 isa wajji jirtullee ni islaama. وصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم عشاء الأخيرة، عشاء صلاة عشاء بودا جتون مغرب خلال عشاء جتات در مغرب عشاء مجاني عشاء سينبو عشاء بودا جاني كسي الدبازة بودا. النبي صلى الله عليه وسلم صحابادان مغرب عشاء جيناني أكا أمني ومن جهرانة سين إنجي فني مغرب وجا يا ما جي صحابة كسي كبسيسي. فصلوا خلفه، نبي بودان سجدا أمني سن. وأقام بريدة بأرض قومه، بريدة بي أمة ساتري حتى قدم على رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد أحد. إيقلوا له أحد نبي خير فيه صلى الله عليه وسلم. خرجت دعوة قرا ديما خد أختي ديمو إسلام إيسا ديما نافيا دي خافنيت التينيو توبة جيسو دندم beekara garummaa halaali nama baqa deemu karaa deemu maatii 80 islaamessee ishaayii wajji salaate. Naafi ati oduma lafa teenyu nama lamallee toobachiisuu danda'u. Islaamessuu keenyuma kana toobachiisuu jechuudha. Insha Allah nasihaa ummataan dhaqqabuudhaaf, waan baranne kan ummataan gahuudhaaf, saahiba keenyan gahuudhaaf, saahibummaa oollaa keenya jiru ka masgida dhufne masgida fiduu, hamma kana nam kitaaba daliila guddaa nama feesa kun daliila akkasitti amma qara'anii daliilchanni feesaa jejaran akkasitti feesu. Maal feesa immoo? Waan tokko feesa, waan jaba. Wanti sun maali? Fedhii waan san hojjetuudha qabaatuudha. Namni fedhii qabu daliila guddatti naa jira. Abbaan Bakri, Musab bin Umeyri, namni dilli sahaabaa ummata gurguddaa sooreyyii wanni dha islaamessaa ture sun hangam takka beeka Musab bin Umeyri? Abi Bakri hangam takka qare? Tufeyl ibnu Amri hammam takka qare? Hammam takka kitaaba irraa beeka? Kanatti islaamesse. وعن عبد الله بن بريدة أن النبي صلى الله عليه وسلم، عبد الله بن بريدة، نبي كenya كان يتفاءل، تفاؤلا ni fedha، ولا يتطير، ammoo hin hoodatu. Nabiin hoodan fedhu. Waa hoodachuun dhorka. ليس منا من تطير أو تطير له أو تكهن أو تكهن له. Namni faala laallate nurraa himi, namni raagi nurraa himi, ha isaa raagan illee nurraa himiti je Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ammoo tafaa'ula ni fedha. Tafaa'ula jechuun maal? الكلمة الطيبة يسمعها، jecha bareedaa namni dhaga'u ha isirraa tafaa'ula. Waa barbaada deemte ati, waa barbaada deemte, waajib hajuu dhageette argamte, hajuu insha Allah tiyyatu illee argamtee jette. Kanoo kanaa kalimaa gaarii jedhaniin. Guyyaa sulhii Hudaybiyaa Suheyl ibnu Amri hoggaa achi as bahe, سهل الأمر jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qureeshii fi Nabi jidduu hoggaa haasawni araaraa deemaa ture, Suheyli namtichi adii as bahe. Suheyli jechuun afaan Arabatti sahli jechuun, afaan keenya maal jechuun? Laafaa jechuun. Amriin laafte jee Nabi maquma isaa sanirraa. Maal jedhanii kana maqaan isaa? Tafaa'ula jedhanii. Kana karaame tafaa'ula jedhanii. Tafaa'ula ni fedha Nabi, hoodan fedhu. Waa hooddachuun fedhu. فركب بريدة في 70 راكبا من أهل بيته من بني سهم. بريدان kun nama 70 dhiira yaabbattu, farda yaabbattu 70 wajjiin yaabbate. من أهل بيته، maati warra isaan, fira gosa sarraa Banii Sahmi jedhaniin. فلقي النبي صلى الله عليه وسلم، nabi karatti dhaqqabe. Nama 70 ka fardaan deemu wajji jira, duula uf danda'e. Wayta kana فقال له nabi صلى الله عليه وسلم: ممن أنت؟ Gostan bo'aati bika jedhan, warra kamirraa yaade? قال من أسلم، gosa Aslamaati jee. Aslam gosa jedhantu jira. فقال لأبي بكر: سلمنا، najaa baane jeen. Aslam jechuun maal jechuudha? Najaa bahuu jechuudha. Tafaa'ula jechuudha akkana jechuudha. Kanaaf karaamis hooda jechuun nama hoodatu, beeyladaa wahii hoodatu, shimbirroo wahii ogga bararte hin taane dubbiin tun jechuu, miila mirgaa ogga gufatan hoodatu, buqqee goggoytuu ogga nama afaan dhufte hoodatu. Kanuma kanaaf si haajaa wahiitii deemu, buqqee dubartiin bishaan waraabuu yaatu buqqeedhaan karassi afaan dhufte, haajaan irraa ture. Mee bishaan lafa gabbuusaa jedhanii beeraan lafa xuruursanii buqqee garii bishaan dhabde. Yoo xiqqoo dhabii qabaatte illee xiqqoo akka waan ta'uuti. Akkana keessanii kitaaba akkasii buqqee goggoytuu, buqqee guutuu akkasii afaan dhufte guutamte jedhan akkasi. Suni faala hoodaati. Shimbirroo baraysanii bitaa yoo bararte haajan irraa tun hin taane, yoo mirga baratte haajan irraa tun tamaam. Kuni warra hoodaati, nama hoodatuu jechuudha. Abaloo hoggaa eegaas dhufee xiqqishoo abaluma tokko nutti ol seene achumatti ariite. Nagumaan duraa wajji jirra, afaan walii wallaalle. Kanoo kanaame faana namaa hoodachuu, maarree hoodachuu, kana hooda jedhaniini. Kolkolo duniyaan hooda akiraan ibaada jee immoo jarri keenya bara fitina qaba. Duniyaan hooda maqmaa isan dhageeyye takkaati. Duniyaan hooda akiraan ibaada jeeni bara. Duniyaa hoodattu malee hortu jechuudha. Hoodattuu hortu akkasi fudhatan. Waan tokko ta'e keessa jirre fallaanni fuudhu. Hoodaa oolu wanni ati hortu. Waan hin jirre hoonni siin fidu. Masii galee kuni gaa baaba biroo takkiitti deemne. Eessa moo isin? Gostan. قال من أسلم. قال لأبي بكر: سلمنا، najaa baane sodaatiyya, tafaa'ula janiin. ثم قال: من بني من؟ Baaddaa kami, warra kami jeeni gaa, gosti warra qabdi ta'e. Jilba. فقال: من بني سهم jeen. قال: خرج سهمك، qoonni kee, carraan kee bahee yaa Abbaa Bakrii jeen. Sahmii jechuun qooda jechuudha, carraa jechuudha. Carrooyti Abbaa Bakrii jeeni, carraa harkatti jeeni. Tafaa'ula godhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jahaffaan ومر رسول الله صلى الله عليه وسلم بأبي أوس تميم بن حجر نما جان الرفي كرام بر أمنا كيلو متر 500 بابا أمنا ديرا فين رادر نوا jechuudha. Farda gaala yaabbattee deemu. Karaa kanatti waa hedduu qunnamtan. Nama tokkotti dhufe Owsi Tamiim jedhanii Banii Hajar jedhanii. Ow بأبي تميم أبا تميم أوس بن حجر الأسلمي بقهدوات بكجان بين الجهفة وحرشة بالعرج مقابيات بك عرج جانتنا مخناته. وكان قد أبطأ عليه بعض ظهره قريب يا أبي نبي خيرنا صلى الله عليه وسلم حركات الدبديجر كيلومتر 500 قال خنا ديمو جيران قال خنا خيسا قرينسا ددبيدو فديم بتني ديمان تو ددبي جيران إساني ركوتا نمودته نمت جخنات دفان أوسي تميم الأسلمي جنين قررت نبي أبتي قال الجباتك نبي كني يابنا جين. وبعث معهما غلاما له مجاء إساتك وجئرك قبل وجئرك اسمه مسعود جنين مكان قبل جخنا مسعود قال لي يابتي قبل جخنا لي وجئرك. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا Abbaan Oosii kuni nabi gaala isaarratti yaabbachiisee وبعث معهما غلاما. Gabricha isaa tokko wajji erge, Mas'uud ka jedhaniin. Waqaala usluk bihimaa, seeni jara kana lamaaniin, haythu ta'lamu min makhaarimi xariiq, karaa gaara jidduu bahu, karaa gaara keessa deemu yoo'u hashawaa keessa deemu. Maxaarimi jedhu kam jedha katabbiin? Wanni sun haadha. Nuskaan tokkollee nu kakaa godhe jiru. Kitaabni keessan gosuma takka jechuudha. Makhaarimi xariiqi jechuun at-xariiqu fil jabal aw at-xariiqu fil ramal janiini, karaa gaara keessa deemu, kararraa maysi jechuu, karaa gaara keessa deemu deemi. Walaa tufaariquhumaa, isaan lamaanin addan bahin je'een, hanga bakka deemaniin geessutti isaan addan bahin je'een. Fasalaka bihima xariiqa, karaa san akka qajeelfama kenname sanitti karaa saniin seenee, hattaa adkhalahum almadiina, madiinaa seensise. ثم رد رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي نديبس مسعود كان إلى سيده، كما قفتاسا ديبس قال وجه، وأمره لأججه أن يأمر، أججي هدرا والنسان أوسسا، أججي أن يأمر أوسا، أكا أوسي أججو، أن يسم إبله، قال إساء أكا سمدو في أعناقها، مرمى سرة قال ملكتها جيتشا سمودا، خون قريب مؤتلرة سمودا، خون أمو مرمى خنا، gosti hundi akka itti gaala sumudduu qabdi, milikkata jechuudha. Beeyladaa magaalaa gurguraa fidan naggaadeen hoggaa bitte sumuda wayirra qalamatti dibattiimi mokkam. Warri horii kun, warri gaalaa kun, gurra muruun ta'us, gurra uruun ta'us, sumuduun ta'us, milikkata horii isaanii godhatan qaban. Horii warra baluu hundi takka mo'oo tana gubbaa sumudaadha, takka ammoo dalluu gubbaadha, takka namuu sumudaa kophaa qaba. Ayyaade tola ijoollee aananii doobartu. Warri aananii doo duloo si beeka. Warri aanan dhukkee guddate kiisanii obaasan. Isaan beekalaan namni gaarii beeka. Amma maal jeen nabiin? Gaala kee morma sumudii jeen. Maaliif? Sahaaban kiyya akhi namaa yoo duulli biyya san keessa ba'ellee milikkata qaba, gaalli kun akka hin tuqamne jeen. Mallattoo gaala kanaa. Qeyd alfarasi, bakka morma farda itti hidhan, morma fa'aat maatama moo maal jedhaniini, waan tokko fardatti hidhan akkana asii hodhanii gaba farda garii qabaadha. Wanni sun maal asabtu yoo qabatan hogga qabuu deeman maa qaban malee maatamaa maal maqaan isiise? Meedhicha, meedhicha miilaa fi harkamaa hidhatanii kunillee ni suma. Galatoomee, galatoomee ustaaza kiyya. Sani dhugaa kee bakka san sumudi jee. وهو الحلقتان، أمرت هذا لم ومد بينهما مدا، سمدا لما سن سمدا لما قولي أدتك سيجين. فهي سمتهم على ما ملكة هستا قال إساني قال ورخنا ما ملة النبي وجه صلى الله عليه وسلم. ولما أتى المشركون يوم أحد، وقام مشركتوني قيا أحد دفن، دولي مكة دفي مدينة دفي، أرسل أوس غلامه مسعود بن هنيدة. أوسي كمهارا من نبي وجه معاملة قيا هجرة غرغاري خون قيا قريش مدينة دولتسان دفي ميل نبي تيرجي صلى الله عليه وسلم. مسعود مخان عرجي بك جانسن غند ساري سنرى على قدميه ميلان هيابن ميلان نمني يو يابتني بيكما ميلو ما نكت نكيهم إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم يخبره بهم، واي إساني هميف نبي فوجرا جري أوفي أوف إيغا أوف إيغانا خجو. مسعود كريرجي دبي جلا هميف. ذكره ابن ماقولة عن الطبري. وقد أسلم بعد قدوم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة. إيجا نبي مدينة دفي إسلامه نمت جزء. وكان يسكن العرج، عرج بكجان سام قبات خنا مدد تربفان. وفي الطريق في بطن رثم لقي رسول الله صلى الله عليه وسلم زبير بن عوام فصحابته ورمما وني خلق كنا من النبي صلى الله عليه وسلم رثم رئمي جي صح.